Biro Barnoota Oromia waliin ta'uunii rakkoolee mudatan furaa jirra jedhan obbo Toomaas. Barsiisonni aanaalee wanbaraa 8 fi aanaa dibaaxii 8 torban kana keessa leenjii fudhatu jechuun mani jiru namoomsa hirmaasutu gabaase. Hojjettoonni daandii qilleensaa Itoophiyaa sadarkaa qulqulleessitu irra hojjetanii dhaabbatichatti waggoota baay'ee qacaramne hojjennusi ejensiin waggoota 8 dura nu qacare daballii mindaa tajaajila geejjibaa fi faayidaalee biroo nu dhoowwate jedhani. Ejensiin hojjettoota kana qacare hojjechiisuuf faayirwork ejensiin komii namoonni kun kaasan amanuun waliigaltee harawaa dhaabbaticha waliin mallatteessuu fi waan jiruu fi mindaa isaanii nan sirreessa jedhe guyyoo wariyoo dabalata isaa asirratti hima. Namooti sana duubatti argitan kun inni hojjettoota daandii qilleensa Itoophiyaati. Warroota sadarkaa gadii jechuun qulqulleessuma gubbaa hojjetani. Warri kun inni waggoota hedduuf daandii qilleensa Itoophiyaa kan keessa hojjannu sadarkaa qulqulleessummaatiin wagga 8 ol hojjannu damoozi keenya yookaan miindaan keenya kajannu kaffalam. Qarshii 1,200 waan nyaatan hin qabnu hojii guyya guutuu halkan guutuu hojii jajjabdu hojjanna. Dhimma hawaasummaa illee deemnee manneen naannoo nu dhagadhabnee jedhanii waajjira muummee Oromiyaa miidiyaa neetwoorkii dhufan. Namoonni baay'inni isaanii shiiftii kan ta'an nama. 3 ol hin ta'u warra kana bakka buunatu dhufne ammaan ergan galee waggaa 5 keessan jira. Waggaa 5 kaasee ammammaa 10,200 nyaadha. Warri kaan 4,500 ol overtaamii kan asaabaniif muddammoo isaa ol iyyuu warri nyaatan guutan. Warri sun hojii isaan hojjetan maal akka 10,000? Cidaatuma hojjeta akkuma anaa kanatti waan biraa humaan hojjetan. Addis Ababa keessa jiraachuu jechuun baay'ee kabbaadiidha. Damooza kanaan mana kiraa inni 4,200,3 kan fala jira. Anammaa. Damoozitti kanaan 800 kan faleen jiraachaa jira. Waggaa 8 hojjate ani amma. Waggaa 8 kana mul'u 1,200 naa kaffalama. Anaan hojjadhu ani ala aduu keessa qorra keessa. Kanaafuu maali nu hin qayyaramnu nu akkamitti kan hunda hojjanna waggaa jedhanii hojjadhuutiin jedhiitti maaltu kana nu galchee maal jaalattee galte nuun jedha. Damooza nu dabala onneen hin daballu bakka kanumaan hojjettan. Hojjettan hojjadhaadhaa waggaa kaan yaada keessan nuun jedha. Innaan nu qaxaru sa'aatii 8 bichaa hojjettanii overtaayimii immoo kan sa'aatii san darbe overtaayimii isinii kaffaleedha inni nu qaxaran malee amma sa'aatii 1 jamare amma sa'a 1 hojjanna sa'aa 12 jechaadha sa'a 1 kan baanu. Isa kanammoo amma dhibamnee turee innaa qanii lama qanii sadeen na hafne isa kan wannoon kennina sikiliifi yoo kennee isaan hin hojjetu isa jedhe. Isammoo qanii lama namni dhingatas wanno adagaan warra margee yoo hafne. Damooza kan qanii 3 hafne qanii 5 nurraa muranne. Tokkoffaan ayyera mangeetiin sarraatanyaa tokko meeqa akka kaffalamu nu gaafachuu qabdu. Inni lammataa immoo damoozni keenya waggaa 8 hojjenne 1,200. Inni sadaffaa immoo tirfi sa'aatii hojjenne sa'aatii 2 hojjenna. Innis nuufaa gaafatamu. Sarbisii hin qabnu, nyaata hin qabnu, waa xiqamaa xiqimii waan tokko hin qabnu sa'aatii 12 hojjenna. Boqonnaa hin qabnu ittumaan baana borga nama galla hin ukkubsanna yoo ukkubsanna sikiliif yoo sikiliifiin keessanis raatan nurraan fuudhamu. ለአንድ ዓመት ይፈረማል ለሁለት ዓመት ይፈረማል ወይ ለሶስት ዓመት ይፈረማል ያ የስራ ውል ሲጠናቀቅ። ኦዴፈኖ ሚንዳ ከን ኢሳን ሲኒፌ ከነኒ ስሪ ሚቲ 1,200 ሶ ንታኔ 1,409 ከንፋለ እሞ ወሊገልቴኒ ዳንዲ ቅሌንሳ ወሊን ጎኔ አከስ ዋንተፍ ናሞተ ወጋ ቶኮ ጀተኒስ ከን ወጋ ኩዳን ወጀተኒስ ሚንዳ ወልፈካቱ ከፈለ ከናሞ ስሬሶፍ ዳንዲ ቅሌንሳ ኢትዮጵያ ወጅን ወጀቻ ዋንጅሮፊ አከስ ራዋብዲ ቀምና የከምቶኒ ሴራት ዲያቹ ዳቡኒ ዲማ ኢጆ ናገኛ ኬኛ ጎላ ጅሮ ዳጀደን ጅራቶኒ ጎዲና ቀለም ወለጋ ማጋላ ደምቢዶሎ ወይምኒ ዱብሴ ቃማ ሐዋሳ ሚዴ በካ በካቲ ጅጅሩኒ ፈለሂን ተው ካንጀዳኒ ማንጉዶኒ ማጋልቻ ናገኝ ወራና ከጅራቱ ፊ ኢፍቶምነቱ በርባች ዘይዱ ተገኘ ዳቃቱ ዱብሴ maddi rakkoo tasgabbii dhabu godina qellaa wallaggaa hooggansaa fi hojjettoonni godinicha irraa rakkoo uumanii mootummaan bakka birootti jijjiire ta'uu malaa jedhan maanguddoonni magaalaa dambidoolloo. Rakkoon guddaan namni tokko yoo danaa rakkoon irra ga'ee yoo yakka ta'e godheessi yoo maalteessi asuma baattee dheetuma sokkaa achi immoo darbee nama gaariidhuma ta'eetu iddoo biraatti dhaqqee hojii kan biraa hojjechuu hin danda'a. Yeroo deemimmoo ilaalcha dambiloo dhaabqabu baqatee waan deemeef gaarii miti. Ijoonuma rakkoo dambiloo jennee kan ilaallu kan yeroo uummataanis walitti bu'uu feesbuukiidhaanis irratti darbu asii baqateetu deema mootummaan immoo fuudhee iddoo tokkotti geessa inni garuu nagaa dambiloon dubbatu dambiloon biyya waraanaati biyyisee biyya didduudha biyya waraanaati.
baduut seed ataa jedhe hammana guddaa irratti roobse kan hundi magaalaa Damballoodha maqaballeessu warra hojjetamootummaasi buqqa'ee deemudha. Karaa biraas immoo wantumti feesbuukitti darbu kun iyyuu karaa eenyuutiin akka darbe hin beekamu. Innaa kanaafi akkuma fakkeenyaaf hojjetaa mootummaa haaraan tokko gaafa dhufe waajjira isaan kanaan dura keessaa hojjetaa turan irra yaa'u inni galee jedhu borgaa nama du'uusaa argina. Kudeessaa ka'e yoo jenne nama shakkisiisa kun shakkiidhaan jira uummatamma. Inni dhufe wanbarii isaan irra taa'us immoo akkamitti dhufe irra taa'u. Boorisoo achi irra tokkotti dhagaa. Kanaaf qaamumti kana godhu iyyuu hin beekamu. Hoggansas ta'e raawwattoonni hawaasa magaalichas ta'e godinichaa miidhan mootummaan bakka birootti jijjiiruu osoo hin taane bakkuma kanatti seeraan itti gaafatamu akka qabanillee gaafatanii jiru. Namni biyya kana keessatti isa yakka godhe asumatti gaafatame mana murtii jiraate adabame deebi'ee biyyatti namoota gidduutu deebi'ee hojjete baay'ee gaariidha. Kun immoo hin jiru. Rakkina godhate inuma sokka. Yoo ka godhes hin sokka. Iddoo biraatti asii garuu yeroo deemu immoo biyya kanaafi ilaalcha sirrii qabaachuu dhiisuu baddeetti biyyi mana lubbuu nama baqaddee keessaa bahee jira kana ilaalee inni ormaa mootamitti dhufee ta'a. Kanaafi isa yakka godhe utuu asumatti ilaalamee adabas kennamee fi gorfamee deebi'ee baay'ee gaarree kun hin taane kun gaanfii keenya. Seeratti dhiyaachuu qabu uummatni kunis beekuu qaba waan isaan hojjetan lafa isaan gaara dashaa isaanii beekuu qaba uummatni kun kana beekuu baannaanii dhugaan jirus immoo hin bahu. Fakkeenyaaf amma waan baay'ee keessaa waan tokko calalanii fuudhuudhaa fi callaa yoo deeman bira gahama. Innammaa kun bifa calalliiti yeroo deemamu keessatti hojiin bara kana hojjetamu keessatti bifi calalli horii badii dargaggeessa jiru akkam ta'anii eessa gaanii akkamitti immoo hin dhufu hojiitti immoo seenee hojjetaa kan jedhamu hawaasni kun immoo baruu qaba. Inni kun akkaataa yoo deemame gaarii ta'a jedhee jira. Jarri kun seeratti dhiyaatanii seeraan nurraa adabamuu qabu biyyicha badii irratti labsan kanaa seeraan irraa deebi'uu qabu. Otoo mootummaan irratti yaadee lolli garmalee kun lola dhoksaati. Lolli dhoksaa kun itti nurraa deebi'ee baay'ee gaarii. Namni badii qabu tokko badii isaatti adabamee raawwatee yoo gar tokkotti waan tokko deebi'e gaarii ture. Kana ta'uu baannaan haalli nageenyaa hin mirkanaa'u. Hawaasni kun hawaasa nagaatu rakkoo irra gahaa jira. Beela uummataan isaa rakkoodha. Ijoollee isaa barsiifachuu dadhabuun rakkoodha. Isa qabuu fuudhee namaan kennee raate boodisa harka duwwaatti afaachuu hawaasa naannoo kanaa. Kanaafi walumaa galatti rakkoon hawaasni baadiyyaa irraa qabuu fi magaalaa keessaa qabu tokko ta'ee akka jiru. Darbees immoo iddoo kana hojii hojjetaa turan immoo dhiisanii deemuun isaaniitii fi iddoo biraatti dhaqanii hojii hojjechuun isaanii kun hawaasa kanaafis hiika laanne shakkii keessa jiraachuu hawaasni kun. Sadarkaa qabsoon Oromoo irra gahetti gammachuu qabna jedhan qabsaa buleessi obbo Qaabataa Fanjajaa. Dhaloonni amma jijjiirama qabsoo isaatiin fidee injifannoo caalaatti ceesisuuf hojjechuu qaba kan jedhan obbo Qaabatoon qaamni hoggansa irra jirus gaaffii uummataa deebisuu fi dursa kennee hojjechuu akka qabu hubachiisanii jiru. Abdii Tufaa guutuu gabaasa kana isinitti hima. Manguddoon Qaabatoo Fanjajaa jiraataa godina Arsii Lixaa aanaa Dodolaa magaalaa Hereroo yoo ta'an baroota 1960 irraa kaasee mirga uummata isaanii dhiibamuu fi dhiitamu qolatuudhaa fi hiriyyoottan isaanii wajjin ta'uudhaan bu'aa bayii hedduu keessa darbu isaaniitti himama. Mana hidhaa Qaallittii qofatti yeroo 11 ol irra deddeebiidhaan hidhamaa kan turan manguddoon Qaabatoon qabsoo taasisaa turan keessatti darabuun isaanii hunduu harka sirnoota saba kana jibbaniin lubbuun isaanii darbuu himu. Gaafa miseensa adda bilisummaa Oromoo ta'ee. Waraqaa eenyummaa san argadhu akkana jennee waadaa seenne. Nama amma maqaa dhayan ka achi butee isaa dhaban Jaal Baqqalaa Dawaanoo Eebanooti tokko. Muhammad Amiin Aliyyi ajaa'iba. Guutamaa Sultaan Yoseef Ayyalaa Baatii Walde Biraan Hundee nam torba taaneeti kan. Jarmiyaa tokko jalatti gurmoofne waadaa seenne guyyaa addaa kana argina jenneetii miti bilisummaa fi argine shuumamne mindaa nyaanne ittiin uf beessifne jenneetii miti wareegamne kufne dhiiga kennaan lafee teennaan dhaloonni kennaa fi Oromoon abbaa biyyummaa isaa haa mirkaneeffatu jenneeti malee. Ittiin boonuuf miti. Qabsoon qeerroo qabsoo Oromoon kanaan dura taasisaa ture kamuu caalaa gurmaa'insaa fi itti fayyadama teekinooloojii odeeffannootiin birmadummaa kanaan nu dhaqqabanii kan jedhan manguddoon kun lubbuudhaan har'a gahanii arguu isaaniitti gammachuu qabaachuu ibsu. Ani ammoo hafuu kiyyatti miti kan gammade wanta jarri sun wareegamaniif wanta Baqqalaan wareegameef
Muhammad Amin Aliye kam waregamef bilisumma ummat oromoti fi abbabi yumma ummat oromot wantef ani lubuna fe kana argo kiyatu nabgamachu kabson oromon tasise ke sattu kabson jahira kana tasifame kan qero oromotin tasifame kabso biye Tanzania kabso maji maji tin wal fakkata harka kesan tuwa batani daloni kube kunisi jijirama argametana akakosatti ilalu akka hinkamne fi agamidina yero gara yero timulaturati itifufin san damake che umsaf tolchatu akakabus himu qama ma hogan sarajiruzi bifagurma insa qabun tora faydamu ma saba isani tif hojjatu qaban ratti tikadabatu akakabanis himu motumman namota ummata biratti furatama hinkamne itigafatamu ma irrakasudan jijirama kan si aina fi safina barbadamun akatar kanfatu gumachu akakabus gafatu fedino mato ramo yongutin wanti ummani ramo yadu yointain akuma dargi bifajjirtani o kan bifajjirani amalle ummato ramo afoda banne angu yero dera irratu rajetani yo yadan gowom tanirtani kana bekada samni biya etiopia ballan ilman oromo akka garen murasni itti madalan oso hintain biya kana bulchu bira darbe grasa darka guddat ceeso akka dandanisi senanista e qabata marke sajiru irra hubatudan nagenya biya titif dabatu akka qabanis gafatani jiru dandeti bulchu da qamna ittima yo kagalufi jijirama qabso Eroni sarka biyati dugome injifanno chaluti chesutu barbachisa jedan. Jiratuni magalota Oromia garagara oimeni fi yadasani kodan. Olantumma sabatoko sirnoni darban sabafi sablamota biyati. Ittini chungkursaturan debi sufiya demsa demamu durada abachuna ka barbachisu bachisaniru. Shamsiyana shutu yadasani kendese. Nuti hawasni Oromo kesuma tuk Eron Oromo itti due. Kadate osontane akadini jeran sana osontane obolegen kakali worege jijirama kana fide arat kilo senejer arat kilo kasenen diga kenan lafetenan sanyi gari tifitanne akakayura abbatinu tare abba ranutti tare itidune argan carra arganne kana mo karana gayatin sabaf sablamota etiopia ke sajiran amanne badanne wan qaraj ala opsine isan horanne jijirama kana ufdurati demsibna abdi jedu qabanne chaqasatur dubinammo akasta anjiru motumma biralle akasta anjiru worra olantumma gosatakka olantumma sabatakka olantumma afantakka olantumma adatakka barate bira akkan opsine san dubin ta anjiru manni oromo steke eron oromo kan qabsa efi wulqitumma dafi male olantumma sabakamiti huenu fi youtubeti olantumma selati fi wulqitumma fi demokrasi qabsa kuloto ta ejru amma jijiram amma dufi arginu kana qamni bala daraje de magala finfinne ke set utomotum man sira jiru uf ijare socho kuni qam olantumma sabato kotif olantumma gare to kotif qabsa umale qam olantumma sabab sablem mitif qabsa umiti kuloto ta ejru harda motumma biya ni jira jijirama ummani wore gama kafale asge se kana motumman akatiksu fadaran motumma tikene mejira motumman motu qama fediu fitif sirna dabre sirna naftanya san debisuf qabsaw kana dura dabate seran kallati olantumma sera kabachisu oto dandau qabatu yero tikende dabate lalajira jijirama kun akace karana gahatin biitu ni jijiramtu jijirama oromon argisisu wan oromon hawu nagaya fi jalala oromon hawu itargisif najenne opsine motumma egajir oromo bicha sontane saba cunqurfama kalesa hunduma cunqursu barbada manni naftanya kuni dimma kan arratti qeron oromo qero finfinnes motumma egajira ero amma yo motumma wan kana dura dabate seraf olantumma sera kabachise qeron oromo fedisati garu yo hintane tae yo wan motumma wan kana jijirama dufe kan akatifufuf gaye fi amanat tikenne kabachisun dannene tay nuti qeron oromo jijjirama kana tiksun dirqama kenna wantef kallatti hundalu dura dabatu qopida sirna san dagadda jenne qerote na gorsatur worra har kanu muresan worra har manu muresan dagadda namni sun injiru kome wangara gara tikkas guddasa taw akara watamu mennamma wanti dabarsa jiru kuni baaye baaye gari fi biye kenye kesatti namu to tokko tokko namayyo
waan hanqinaaf cimina isa bira jiru ilaalaa akka qabu kan barsiisudha. OMN dhugaa qabatee jechaa jira. Dhugaa kana dagachuu hin qabu. Uummata kana aantummaa uummata kanaa qabatee hojii oo hojjete gara fuulduraatti isin milkaa'ee yaada. Maaliif ammas milkaa'aa jira? Rakkoo jiru uummatarraa furaa jira. Namni dhagahaa jira. Jaallachaa jira hojiinsaa hojii bal'aa hojii bareedaa hojjechaa jira waan ta'eef boriftaanis kun yoo itti fufe rakkoo uummata kanaa kana hin hiika yaada waan ta'eef itti hafufu amma gaariirra jiraa daandii gaariirra jiraa daandii amma qabatee jiru kana itti hafufu adda gaaguu haa guddattu jechuun barbaada. Rakkoon jiru wanti OMN dabarsa fakkeenya amma naannoo Amaaraa keessattis naannoo iddoo adda addaatti rakkoo jiru yoo darbu waan rakkoo hin jirretu OMN waan dabarsa fakkeessaniitu waan ta'asaamu jira. Garuu karaa kan biraan nafatte ilaaltanii. Miidiyaa hundi isaanii mataansa akka rakkoo hundu jiru akka rakkoon akka namni du'aa jiru akka sabni cunqurfamaa miidhamaa jiru atuu haasa'u yeroo OMN immoo dhaqee haasa'u dabarsu akka waan OMN soba dabarseetti fudhatu kan isaan irraas immoo dhaggeeffannu rakkoon jira iddoo adda addaa isuma miidiyaa OMN dabarse immoo isaanii dabarsaa jiru garuu qeeqamoo jiru kanaaf kun dogoggora isaaniiti. Asikaliin nama maa dhagahama qobaa keenya itti fayyadamnu uummata akkaamsee irra teenye warra jedhanii baribatti jiru waan ta'eef warri kun immoo fashalaa'uu qabu nu wajjin deemuu hin danda'an waan ta'eef OMN itti fufee hojiirratti qaxxalee akkuma kanaan duraa lammuu lammataa nu harkaan ba'u. Maaliif nu harkaan ba'u waggaa 150 Finfinnee illee kan hidhamnee turre OMN nuuf fide. Oduu biyya alaatti dabarra. Ameerikaan ministeerota tarkii fi qondaalota biyyattii irraa qoqqobbii keesse sababiin tarkaanfii kanaasii tarkiin daangaa siiriyaa ce'uun kurdishi waan leelaa jirtuu fi jedhamee jira. Itti aanaan pirezidaantii Ameerikaa Maayik Peens ibsa miidiyaadhaaf kennaniin dhimuma kanarratti Tiraampii fi Erdoogaan bilbilaan haasa'uu CNN itti himanii jiru guyyoo wariyoo guutuu gabaasa kanaas nitti hima. President Trump announcing new economic sanctions against Turkey. America ministro Turk sababisin danga soria che un kurdishira waran bante qoqobbin dukke ragazu jiraachu bibisin gabaz warani turk siria khisa de kurdoti jirani dolo waran takagarte takdage tejedan banu saddubatam presidentin turk Recep Tayyip Erdogan alella khawanni jal qamnef di bashoror kesuma khanan chatu mamu dandam bi sofi yo jedani biyete Donald Trump American biya bukato gamta muslimota turk wakacho waran kan itqufin qabjecho media fibsgo demum khanira presidentin America Donald Trump bulcha gudda turk Recep Tayyip Erdogan wali imbilbila mariachu tana ni samak pensiennetem the long planned Turkish military operation in north East Syria has been launched. Turk loltot kurdishate labxe sabafte ed sumbaqato Syria tibilis godu barbad. Kurdishoti molol warana biqair dundarfan rabbana mofirado wono lantu mofitik fachufed. Womta tebudu waran siyasa kanamu defexe soqachuf godu jirun. Irtigam lamaninu akdan saduka wal rakhasu wal tajaw jiraachu si Al Jazeera ngabaz. Garen kurdishtun Syria xesal loltot Islamic State akjab America gargaru waggota furo lifwa warana turtefi. Michom cima motumma Donald Trump wal imdafachu zittimam. Khata atutimmo motumma Erdogan gare tanagartala tifu anjibbo. Fade Syria xesa basela fisin kabat kilometr soddo milama rafu da daja chun da da chatur. Waran biyabbak abd xesa tak khubba mila beella mango damkhanan. Amerika irtaatan qubda marxaa jechuu yoo dhaadattu miizeen taphata qubba miila meessu toziilaa Erdogan bulcha Ameerikaa gudda Donald Trump tuffachuu loltoota kurdishii biyyaala gubbaatiin lafitti barbadeessu namoota nagaallachuuf irrajjeessuu isaatti dubbatama. Gareen kurdishtuu warra sabboontota mirga uummata kurdishiitiif akka jaba qabsaa yoo taatu horiif beessa akka akkaallee uummata isaanii diyaaspora kee jiraatan irra walitti qabachuun humna waraana cima Sooriyaa, Iraaqii fi Turkii keessatti ijaarrachuun mootummaaf danda dhaabbachuuf carraaqa jiraachuu isaanii dubbata. Pirezidaantiin Ameerikaa Donald Trump ibsifuul tuutar sarara qoreen Turkii fi kurdish barootaaf wal waraana turan. Jaarri kun kan nu gargaaru waraan gugurdaa akka waraana addunyaa irratti adoon taane duurii yoo lakkee yaatan rakkiif takka Islaamik State.